Uggamuu fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i gad taa'i achi deemi achi deemi kottu fudhe sun haga qara tare haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Ila kunoo akka dingata karaa itti godha milkaa'uu malee yaa Rabbi. Akka taa'u kanaan milkaa'ee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Ka sagantaa kanaaf dhufe dhabee galuu dhiisi yaa Rabbi. Ka osoo hin sagantiifatin dalganutti godhallee milkaa'ee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Aamin jennee si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Ka ajajamu obsaan haa ajajamu naa dhagahi yaa Rabbi. Ka amiiraa obsaan horachuu yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffoluu yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffoluu yaa Rabbi naa dhagahi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Naqattoon naan deemtuu fi ittiin bulmaanni duniyaa qur'aana kee tayuu si gaafadhe yaa Rabbi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Biyyoo teenna keessatti halaqaata ilmii khalaawii qur'aanaa madaarisaaf maraakiza sitti himadhe yaa Rabbi. Elementary fi high school fi college fi university illee sitti himadhe yaa Allah. Ijoollee dhiini haati waliin dhalte irraan qooriin ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka jirtutti amaana kee keessa yaa Rabbi naa kaahi. Cinqaa jiru waliin dheebuu fi beelaa fi rakkoo jiru waliin ijoolleen teenna diinaadhaaf dheebotte yaa Allahu. Gahe amma meeshaan itti haa kennamu yaa Rabbi naa dhagahi. Gahe meeshaan jaraa haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan meeshaan itti haa qadaafamu yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. سيقافن ملكي جيني كن قبو ولتنو قبي يا ربي ورواني كإنما وفان سبير جنوفي هارويني أما اللي ديبيها أرقتو يا ربي نارقهي warwaanni kenna ka dursi bira jiruuf ka amma ol yaa'aa jirullee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Deegaa fi hiyyummaa fi rakkoon hijaaba, beelaa fi dheebuun hijaaba, wal jibbaa fi afaan afaanii fi mala walitti baasuun hijaaba. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama marcumaa nama jalaa fuudhu marcumaa situ jalaa fuudhaami yaa Rabbi. Marcumaa wal jalaa guurree kan keenu jalaa fuudhamuu yaa Rabbi nuu didi. Meeshaa kenna yaa Rabbi nuu rari. Meeshaa kenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaa kenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaan kenna afaan tokkocha tayuudha yaa Rabbi. Korma baroodu tayuu kenna si gaafanne yaa Rabbi. Dhiirti teenna kalee ija gadi hin qabanne. Adada dhiirti nutti dabalamtuun kormummaan kennaaf dhiirummaan nutti dabalamu si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhin. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Akka taa'u kana gubbaa fi jalallee nagayaan haanaa galmuu yaa Rabbi na dhagahi. Akka taa'u kana gubbaa fi jalaan illee barakaan faana isaa mana isaatitti haa galmuu yaa Rabbi na dhagahi. Ilma mar'attuu miti, ilma diinaa kanaan baroodu irraa naa baasuun si gaafadhe yaa Rabbi na dhagahi. Ilma haajaan isaa durbaa fi dubartii karaa taruu dhooggu kana miti yaa Rabbi. Ilma hujiin isaa garbuu olii gadi garagalchuu, qaywaxii hallichaa laaluu fi daabboo eelee faaraa gara gaggalchuu kanaa miti yaa Rabbi. Ilma garbuu nyaatee alala furdatee qullaa geemu gaagura kinniifni keessaa yaa'e kanaa miti yaa Rabbi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu yaa Rabbi itti naa qoodi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu yaa Rabbi itti naa qoodi. Diinaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kana yaa Rabbi. Ulamaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kana yaa Rabbi. Inni nuu caalima, caalima waan isa dhibe inni gaafatu yaa Rabbi irraa naa baasi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi naa dhagahi. Nuufi sanyii teennallee haga qiyaamaan taatutti mataan keenna si malee nama tokko gad hin jedhinii yaa Rabbi nu dhagahi. Ar'arraa haga qiyaamaan taatutti nuufi fiixaa teennallee si tokkocha malee mataan keenna nama tokko gad hin qabaminii yaa Rabbi nu dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi naa jedhi. Ani galuu hede yaa Rabbi, ati namarraa hin galtu yaa Rabbi. Narraa walin cabaqin, narraa walin lolin, yaanni isaanii wal jalan tarin, sinna caala sinnarra beekanamuu jedhe wal haa horatu yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee ir'uun hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee ir'uun hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Duroome haa galuu yaa Rabbi naa gammachiisi. Isa haa kajeelanii yaa Rabbi naa gammachiisi. Barrii tantee malee ijoolleen tun barrii nama tokkoo hin dhadhahinii yaa Rabbi naa dhagahi. Namni yoo barrii isaatitti deddeebi'an adada dhaqaniin ulfinni namaa dabalamu si malee hin jiru yaa Rabbi. Nama tokkotti hajamtee balbala nama tokkoo narraan dhaabati yaa Allahu. Erga barrii tantee dhadhooyte barrii nama tokkootti ittiin hajamini yaa Rabbi naa dhagahi. Situ nama yaa Rabbi ati naa tahi. Waan ijoollee baalee diida'a yaa Allahu. Waan ijoollee laajjoolaan gannoo sirkaa gadab gujii booranaa yaa Allahu. Waan ijoollee jimmaa abbaa jifar yaa Allahu. Waan ijoollee iluu abbaa boor yaa Allahu. Waan ijoollee wallaggaa bayaa lixaa, harargee bayaa lixaa, shawaa bayaa lixaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka mara isitu jira yaa Rabbi naa dhagahi. Ta achi jirtullee, ta ai jirtullee, ta garana jirtuuf ta garana jirtullee bakka jirtutti afaan isii tokkocha naa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Amma jara malee namni nama horateen beeku jedhanii meeshaan isitti haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi. Dhugaan jara zamana dheeraa ukukkubamuuf awwaalamuuf gadhayamuu turte kana bira jiraa duniyaan guutuun haa hubattu yaa Rabbi naa dhagahi. Qarri keenna hin doonin yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi nuun jedhi. Garaan intala teennaa ilma barakaa qabu ammachuu yaa Rabbi. Kofti ilma keennaa haraama ugguu dhabuu yaa Rabbi. Halaalaan sanyiin oorruu barakaa qabdu keessatti ganna qabtee kormi biyyoo tana horatu haa dhalatu yaa Rabbi nuu dhagahi. Muraada keenya yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenya yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenya yaa Rabbi nuu guuti.